በስመ ስላሴ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መቃ አባ ከን ኢልማ ከነ ፎረ ቁልቁሉ ዋቄ ቶኮ አሜን። መቃ አባ ከን ኢልማ ከነ ፎረ ቁልቁሉ ዋቄ ቶኮ ያመና አሜን። kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii waaqayyoo nageenya araarri jaalalli waaqayyoo lafa isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. Ijoollee haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha YouTube channel keenyaaf warri haaraa taatan like, subscribe, share gochuudhaan gara channel keenya akka dhuftanii maqaa waaqayyootiin isin gaafadha. Adaraa keessan hundumti keessan subscribe godha, like, share godha isiniin jechuu jaaladha. baay'ee namatti hin fudhatu dirqama kiristaanummaa keessan baa kiristaanni wal gargaaruudhaan wal bira dhaabachuudhaan miidhagaa waan ta'eef adaraa keessanii maarfilaataawus ortodoksii miidiyaa kan jedhu kana subscribe akka gootan obboloota keessaniifis share gootanii subscribe taasisa adaraan isiniin jechuu jaaladha. Sagaleen kun warri isinitti dhaga'amu hundumti keessan subscribe godha, like taasisa, mana kana wal wajjin haa guddisnu isiniin jedha. Ishee ani ragaan qabadhee toodhiyaadhe gidduu keessanitti innisi oolmaa haati koo wareegamtu qulqulleetti Arseemaan naaf oolte kadhadhee wareegamtu qulqulleetti Arseemaan kan hin argadhe ragaa bahuu fi waaqa haadha kiyya qulqulleetti wareegamtu Arseemaa galateeffachuufidha. Isinis lafa jirtanitti baga isiniif dhageeche jedha. Waaqa qulqulleetti wareegamtu Arseemaa galateeffadha. Uummanni kiristaanaa hundumti sagalee kana dhageessan tamaasana irraani argattu kadhadhaa haadha keenya wareegamtu qulqulleetti Arseemaan isiniin jechuu jaaladha. Carraa kanaanii ammas irra deebiidhaan adaraa keessanii chaanaalii kana subscribe taasisa, like, share godha. Maqaa waaqayyootiin isin gaafadha. Maqaa haadha koo wareegamtu qulqulleetti Arseemaatiin isin gaafadha akka subscribe gootan adaraa isin irra keewwadhe. Ishii kallattiidhumaan gara misikirinatii kiyyaatti yoon deeme ani Immabeet Walatta Maariyaamiin jedhama. Buleetti keessan cubbamtuuf dadhabdu amma kan hin argamu Saawudi Arabiyaattiidha. Ani haati koo wareegamtu qulqulleetti Arseemaan oolmaa guddaa naaf oolte kan ani amma isinii gara keessan dhufee waldaa falaga haymaanoot yookiin burqaa amantaa charuu madaanaalamii wareegamtu qulqulleetti Arseemaa fi mushurraa Muraa'el kan jedhamu irraadha. Ani haadha kiyya wareegamtu qulqulleetti Arseemaan oolmaa guddaa narraa qabdi. Gara waldaa kana dhufee ta'een gara waldaa kanaa dhufeen haadha koo wareegamtu qulqulleetti Arseemaa kadhachaan ture, itti bu'aan ture. Haati koollee nan saalfachiisne kadhannaa kiyya naaf dhageeche imimmaan koos narraa haqxeetti. Manan dura hojjedhutti baay'ee qorumsi natti baay'atee ture. Manan dura hojjedhu asarri madaamiin tiyyaa baay'ee na qorti ture karaa amantiitiin. Karaa amantii baay'ee na qoraa turte. Haadha koo wareegamtu qulqulleetti Arseemaatti hin boo'ee. Haati koo wareegamtu qulqulleetti Arseemaan haati koo qulqulleetti Arseemaan naaf dhageesse, boo'icha koo naaf dhageesse, kadhata koos naaf dhageesse. Madaamiin kiyya baay'ee na qortee gara biyyaallee gala gaafan isheedhaan jedhe na diddi ture. Gara biyya Israa'elitti si geggeessanaan jetti ture. Israa'el akkuma beektanii warri amantii kana keessa jiran amantii kan keenya sila dhiibuu barbaadaniif isinitti fakkaata. Haati koo wareegamtu qulqulleetti Arseemaan oolmaa baay'ee naaf qabdi, narraa qabdi. Ani cubbamtuuf dadhabduu ta'ee osoo hin jiru kadhannaa koo naaf dhageesse, boo'icha koo irraallee na jajjabeessite, manichaa na baaste. Dhugaa dubbachuuf akkaataan ani itti kadhadhe isin ajaa'iba jechuudha. Maalin jedhe haadha koo wareegamtu qulqulleetti Arseemaa harka koo na qabiin jedhe. Harka koo na qabii harka namittii kanarraa na baasiitu nagaadhaan mana nagaa na galchisiisi, hojii akkan argadhu na taasisi. Ani damooza kiyya ji'a duraa gizeen fudhadhe wareega mana keetti hin galchan jedhe. Galanni waaqayyoof haa ta'u naaf dhageesse, wareega koos galfadheera. Na harka koo na qabiin jedhe dhugaa aniyyuu amma yeroo yaadadhu jechicha na giramna jedha jechuudha. Harka koo na qabii haadha koo adaraa mana kana gizee na baastu nagaadhaan na baasi jedheen kadhadhe. Galanni waaqayyoof haa ta'u dhugaa dubbachuu fi anatti mul'attu ta'eet malee anatu cubbamtuu dadhabduu ta'e isheef maddeettiin argu malee na qabdeetti harka koo. Gufuun tokko qoreen tokko doonan waraanin ifannaa tokko malee amala gaariidhaan namittiin gizee duraa na loltee natti dheekkamtu ture. Ani haadha koo wareegamtu qulqulleetti Arseematti dabarsee kenninaan
haadha koo wareegamtuu qulqulleetti Arseematti dabarsee gaafan kennu ofii isheedha namittiin kun kan dura ana boqannaa na dhoowwachaa turte suni anis wajjin jiraachuu hin dandeenye naan jette jechuudha dhugaa diinni isheerra bulee ana qoraa ture garuma isheetti deebi'e natti fakkaata bakka sin gaggeessa naan jette gara biyyaatti illee sin gaggeessa hojjechuuf manaa baate waan ta'eef hojjetadhu iddoo biraatitti deemitoo jette ofii isheetti siistama mataa ishee uumte ani gara biyya biraatittiin bararuu heda biyyaan deemuu heda jettee asmaammaati iddoo biraan akkan hojii argadhu naa ta'e jechuudha galanni waaqayyoof haa ta'u haadha koo wareegamtuu qulqulleetti Arseemaa mana ishii dhufe oolmaa guddaanaaf ooltetti waldaa kana keessa taa'ee tananidha gaafa nan kanatti kadhadhe isheerraa argadhe isiniin jechuu jaaladha carraa kanaan obboloonni koo waldaa falaga ሃይማኖት ቸሩ መድኃኔዓለም wareegamtuu qulqulleetti Arseemaa keessatti argamtan jabaadhaa dhaabadhaa obsa sinirraa barbaachisa qorumsa keessallee yoo jiraattan ni darbitu yeroo eeggata malee hundumti isaayyuu ni darban isiniin jechuu jaaladha waaqayyo gooftaanii deebii qaba waan hunduma isaaf iyyuu isiniin jedha obboloota koo inni kan biraa immoo misirinatiin kiyya samaayituu qulqulluu Maarqooriyoos illee ulataa guddaanarraa qaba samaayituu qulqulluu Maarqooriyoos immoo osoo gara biyya kanaa hin dhufiin jireenya gaa'ilaa keessan jiraachaa ture yeroon biyya jiru jireenyi kiyya kan boqannaa hin qabne qorumsa irratti kan kufee ture jechuudha sababa sanirraa kan ka'e qulqulluu Maarqooriyoos abbaa koo baay'ee tokko ni yaaddoo keessa ture gaa'illi kiyya ni diigama jedheen sodaachaa ture jechuudha ni diigama bakka abdii kutee ni diigama jedhee waan hin yaadeef samaayituu qulqulluu Maarqooriyoos gaa'illi kun diigamuu miti kan na gaddisiise caalaasaa dhala unoo hin godhatin gaa'ila kana keessa hin ba'u na hin baasin jedheetan kadhadhe jechuudha kadhannaan kiyyayyuu dogoggoradha dhugaa garuu waaqayyo immoo sirreessitoo naaf taasise hunduma isaayyuu tidaarii kiyya naa cimsi yaa waaqayyo naa dhaabii tidaarii kiyya naga qabeessa naaf taasisi jireenya kiyya gaa'ilaa kiyya naaf eebbisi jedhamee kadhatamoo soo qabu ani immoo diigamuun isaa naaf waan ta'eef dhala naaf kennin jedhe waaqayyo immoo akka badii keenya akka dogoggora kadhannaa keenyaa sin ilaalu arramee waan nuuf sirreessuuf dhalallee naaf kenne waggaa isaatitti samaayituu Maarqooriyoos gaafa taabonni ba'u fuuldura isaa dhaabadhee xillaatii fuuldura dhaabadhee boo'ee kadhadheen waggaa isaatitti mucaa argadhee amma garuu biyya arabaan jira tidaariin kootis tastakkalee inni gizee dura boqannaa qabee wal ceepha'uu bichaa ta'e hundi isaa galanni waaqayyoof haa ta'u mana samaayituu qulqulleetti Arseemaa eegaan dhufe anis galanni waaqayyoof haa ta'u hundi isaa naasirratti ergaa qaba barumsa qaba jedhee tanan kan inni isiniif kaa'e irraa barattu obsaan yoo eegan hundumti isaayyuu wanni sirranne hin jiru wanni tastakkalee hin jiru samaayituu qulqulluu Maarqooriyoos anaaf baala ulataa koodha isinillee kadhadhaa irraa ni argattu qaal kidaanii guddaa qaba Maarqooriyoos jechuun iyyuu jaalatamaa waaqayyoodhaan jaallatamee waan ta'eef waaqayyo gooftaanii eebba isaatiin nu haa yaadatu eebbifamaa hundumti keessanuu eebba kana qoodadhaan siniin jechuu jaaladha ammas irra deebuudhaan YouTube channel keenya subscribe like share akka gootani maqaa waaqayyootiin isin gaafadha obboloota koo misirinatiin kiyya inni sadaffaan immoo angafa ergamoota ergamaa qulqulluu Gabri'eelidha ergamaa qulqulluu Gabri'eelii kadhadhee irraa argadheen jira isammoo yeroo madhiyoo maabara keenyarraa abbaan keenya eebba qooddachuudhaaf Zabbir Gabri'eelii deemanii turanii anis asuma taa'een itti boo'inan tamaatsanii obboleessi kiyya baay'ee kan na jalaa dhiphatutu ture akkasumatti jireenya isaa keessatti qorumsa keessatti kufee baay'ee nama abdii kutee na yaalaa ture Gabri'eelii abbaa kootti boo'een ati qaayii keedhannaaf ga'i abbaan keenya eebba qooddatanii achii galanii gizee nu barsiisan barumsa misirinatii abbaan keenya kennan dhaggeeffachuun dadhabe achii ka'een nan kadhadhe ergamaa qulqulluu Gabri'eelii abbaa koo qaayii keedhannaa ga'i oddii keerrannaa ga'i harka qabiitoo hin jedhe galanni waaqayyoof haa ta'u naaf ga'e kunoo torbee lama achi taa'ee guyyaa har'aa kana deebi'ee misirinatii akka hin kennuuf gammachuu guddaa natti dhagahame dhugaa Gabri'eeliin abbaan koo kana naaf dhaga'e isiniif isaa dhaga'u eebbii
eegumsi ergamaa qulqulluu Gabri'eel lafa jirtanitti si wajjiniin haa ta'u. Dhugaa waan isin ajaa'ibu akkaataan itti obboleessi kiyya kun deemee achi ga'e baay'ee kan nama dinquudha dhugaa dubbachuufi. Iddoo jirurraa ka'ee gara Finfinnee gaafa inni ganama deemu konkolaataa guzoo kan itti deemamu bira gisee deemu konkolaataan jalaa darbe. Baay'ee abdii kutee ammoo maaliin hin deema maal jedhee yeroo jiru kan biraammoo minibaasiidhaan haga Dabra Biraan deeme. Dabra Biraan gaafa ga'ummoo ani birrii galcheef odoon jiru birriin hin jiru jedhanii akkaawuntii irra birriin kee hin galle siif hin seenne jedhanii. Baay'ee tabasaacee bakka achi dirasiidhaallee haga deebi'uu ga'e. Qulqulluu Gabri'eelitti anitti boo'ee Gabri'eeliin abbaan koo nagaadhaan qeesaatiin naga'e kafaltii malee dhaqee waan sin garramu. Shufeera makiina saniin deemu bilbilaan wal naquunnamsiisee anis ittan boo'ee dhugaa dubbachuu fi adaraa qulqulluu Gabri'eeliidhaaf jedhaatu na jalaa gattaniin deeminaan jedhe. Gabri'eeliin abbaan koo kunoo dachiisaatiin naaf gahee buqannaas na argate obboleessi kiyyas naaf fayyee kalee. Gabri'eeliinis oolmaa guddaa narraa qabaa kadhadheerraa argadheera akkuma naaf dhageessiniifis haa dhaga'u. Eebbifamaayi sagalee kana kan dhageessan hundumti keessan YouTube chaanaalii keenya subscribe like share gochuun hin irraanfatina. Maqaa qulqulluu Gabri'eeliitiin isin gaafadha. Eebbifamaayi waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu. Galanni waaqayyo abbaaf ilmaaf hafuura qulqulluuf deessuu haadhasaa qulqulleettii dubaruu Maariyaamiif kabajamaa ulfaataa fannoo isaa nuuf jedhee dhiiga isaa irratti lolaaseef haa ta'u baraa hanga baraatti ameen.